Taani Jawaar keenya qabsoo Oromoodha adda durummaadhaan fincila diddaa gabrummaa calqabdeeti xumura gabrummaatiin injifattee irraa aantee qeerroo fi qarree Oromoodha miliyoonaan itti bobbaaftee kaan wareegamee kaan qaamaa irratee atilleen injifannoo kanaan gammaddee hoogganoota keenya waliin qabattanii alaa galtanii jechuudha. Yeroo sanitti ati amantummaa isaan bira qabaachuudhaaf kompiitara kan kee akka sniperaa ittiin falmachaa turte san hunda warra kanatti galii goote an nama nagayaati, nama qabsoo Oromootiif hifaaju, Oromoo fi Oromiyaan akka miidhaman hin barbaadu, isinis immoo akka OPDOtitti qooda guddaa qabdanii walumaan uummata Oromootii wajjin wal qabannee jiraannaa jetteeni jechuudha. Isaan yeruma sanuu mormii isaanii garagalchanii siidaa Haayila Sillaasee Minilik dhaabanii Aanolee fi Calanqoo irraanfachuu calqabanii jechuudha. Waakkachuu calqaban. Kanaan booddee duuba tarkaanfiin isaanii odoo ooleen bulin itti fufe jechuudha. Addi Bilisummaa Oromoo waraana kana kan dubbii fide, waraanni kunillee karaa nagaatiin galee mootummaa kana keessatti qooda isaanii barbaachisu argatee ummata Oromootiif qabsaa'aa taanaan isaanii waliin haa qabsaa'uudhaan walii galtanii koree teeknikaa uumtanii waraanni sun hamma tokko irraa qabattanii galchitanii jechuudha. Isin kabajaaf, isin jaalalaaf, isin amanuuf waraanni san gale. Waraana sanis galchanii fixanii isinis hidhatti isin darbanii, Haacaaluu Hundeessaa kan nuti akka ijaasitti ilaallu ilma xiqqaa, wallistoonni baay'ee isa dura turan. Garuu inni kan boodarra dhufe kuni qaanqee qabsoo Oromoo ta'ee mul'ate jechuudha. Isa kanallee dhabne, sillee akka nama dhabeetitti ilaalla nuti. Dhugaa Rabbi, amma ta Rabbiitiif as jirta malee ta isaaniiti. Nutillee abdii kutanne, akka sabaattillee abdii kutanneeti, yaa Rabbi, atumaatu nuun fedhe bara baraan Itoophiyaan tun goota keenya, hayyuu keenya, qaroo keenya nyaachuu kana sumaan nuun fedhe, yaa Rabbi, ati nurraa guutu jennee waan goonu dhabnee, qeerroo fi qarreen odoo karaa cufan, kaan dhumee, kan qaama irratti, kan gara qabsoo hidhannootti deebi'ee, wanni nuti gochuu qabnu hidhannoo jabeessuudha. Wabiin Jawaarilleen qawwee kana kabajnee, hooggana keenya kabajnee, hayyoota keenya kabachiisuuf, Oromoo fi Oromiyaa kabajaadhaan alaa galchuuf waraana keenya jabeessuu qabna jennee waraana kana jaarree jechuudha. Sababii waraana kanaan haa badu haa tolu arra kabajaa argattanii, isinilleen karaa nagaa, karaa nagaa, karaa nagaa kan jettan waa abdattaniiti malee namni duraa duubni qullaadha karaa nagaan jedhu jechuun impaayira san keessatti. Impaayirri dhiigaan jaarame dhiigaan diigama. Karaa nagaa hin beektu nafxanyaan. Abbaan kan kees Jawaar akkasuma dhiibamee ardooma isaa keessaa bahee daangatti gale. Odoo guyyaa tokko hin koflin abbaa kan kee baran na nyaachisee na guddisee baran. Odoo guyyaa tokko gammadee hin koflin ardooma isaa keessaa baqatee borderatti galee jechuudha. Odoo nafxanyaan maqaa hamaa nuun arrabsitu saniin ihee tonkolanyaa jettee odoo abbaa kan kee arrabsitu. Maaliif deemtee ijoollee tana jaaniin abbaa kan keetiin gandi keenya. Maaliif ijoollee tana magaalaa meeqa dabarsitee achi barsiiste gannaan, akka nuti somaa baloon dubbannu, akka nuti harkaan ijoolleen qaban bakka deemnetti irraa qooddanna, jala deemaa ijoollee barsiisaa jeen gandaan. Duuba sirna abbaa kan keetis nyaachuudhaaf Rabbiitu guyyaan isaa geenyaan fudhate malee nyaachuuf abbaa kan kee ari'aa bahe. Atillee yeroo akkasumatti itti deemtu, yeroo si ajjeesuuf deemu, sabni Oromoo karaa nagayaa, wanni karaa nagaa si caalaa namni barbaade hin jiru. Hayilee Fidaa siitu seenaarraa nu himaatu. Jaarraan abbaa gadaa falmachaa ture karaa nagaa. Ni dadhabe. Sirni ati namni si keessaa si caalaa Oromoo keessaa sirna kana kabajaan jaalalaan waliin haa jiraannu. Sirni dabre kun sirna gurraachawaa waan waraqaa haaraatti barreessinee waliin haa jiraannu jetteen fudhachuu hin dandeenye jechuudha isaan. Ni baran isaan dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasuu, Oromoo salphisuu, dubartii Oromoo gudeedu, intala abbaa dura gudeedaa jiran. Ijoollee daa'ima hoggaa 5 fuudhanii billaan qalan, abbaa keettu gaara jira jedhanii. Sirni kun sirna Oromoof tahuu miti. Sirna kana hiddaan buqqifnee Oromiyaa bilisoomte, walaboomte irratti ilmaan kan keenya guddifnaa jenna. Ati eeyyen, ati maal abdatte? Abiyyi Ahmad ni dhaadate. Abiyyi dhaadateeti Oromoo akka hoggaa kuma isiin hin kaanettiin cabsaa jedhe. Akkami cabsa? Akkaataatti cabsu hunda lafa kaatee jechuudha. Amma ati naannoittee Oromoo yaada Oromoo kana irraa fuuta. Inni kana keessa yoo waa si godhe, Oromoon hoggaa 1000 hoggaa 3000 cabxi jechuudha. Hoggaa 3000 cabxi. Jawaar rifeensi irraa buqqa'ee jennaan Oromoon hoggaa 3000 cabxi. Kanaaf nun galaafatin Jawaar keenya. Nuti si jaalanna, si kabajna, si amanna. Dhugatti onnee qabda. Dhugatti murannoo qabda. Dhugatti gootummaa. Tasgabbiin laal. Yaada uummanni Oromoo si dhaammatu kana tasgabbiin laal. Kanaaf nuti miidhamne Jawaar, nuti ni salphanne, nuti ni xiqqaanne impaayera san keessatti. Arraan tana ilmi namaa ibiddaan gubachaa jiru. Harka ilmaan Oromoo akkana muranii dur harkaa sin muran arra guddaa muranii akkana faannoon qabattee teessin jechuudha. Faannoo isaan hidhachiisan. Faannoo isaan odoo uummanni Oromoo miliyoonaan beelawaa haati ilma xamaddee ittiin qotte akka qotiyyoo ilma isii xamaddee haati odoo ittiin qottu miliyoona meeqa faannoo kannanii maa faannoo hidhachiisanii jechuudha. Faannoo sana abbootii gadaa jilbifachiistee arrasan. Guyyaa tokko nama 14 dubartii ulfa abbaa manaa fi haadha manaa barsiistota barattoota jilmaadhaan ilmaan Oromoo sirna duguugaa jiru kana keessatti ati akkamiin nagaa nuuf fidda Jawaar keenya? Akkamiin nagaa nuuf fiduu dandeessa? Kanaaf wanni si dhaammadhu Rabbiin si haa gargaaru. Rabbiin si cinaa haa dhaabbatu. Ka taa'ee si hamatu gufuu haa ta'u. Ka dhaabbatee si hamatu bubbee haa ta'u. Kan si hamatu ammoo diina Oromooti malee fira Oromooti miti beekadhu. Oromoon si hamatu tasumaa hin jirtu beekadhu. Siin dhaadatti Oromoon. Kanaaf wanni nasiin jedhu tasgabbaa'ii ija tasgabbii qabduun laali ummata Oromoo konkolaataan Amaara hallayya kute dhuga. Bireeka qabee jetti ati bireeka hin qabne namichi bireeka qabuu jechuun ummata Oromoo keessaa waraana san dachaasu. Mana Oromoo gubuu dhiisu. Haadha Oromoo qaluu dhiisu. Bireeka hin qabne namichi itti oofaa jira. Kanaaf yoo dandeenye hiddaan buqqifnaa yoo dadhabne itti dhabamna. Lafti lafa seenaa taatee haa haftu. Saba bilisummaa malee miti jechuun nuti akkana taanan. Kanaaf baay'ee galatoomii abjuu tokkoon akka Jawaar abjuu tokkoon himuu barbaadu. Ilmaan Oromoo nama hedduun na dhaggeeffataa manguddoon Oromoo na dhaggeeffadha abjuu kiyya sorry. Abjuu kiyyaan gaafa Jawaar nyaata lagatanii akka malee miidhaman sani Jawaar kun helikooppitariin dhufe. Helikooppitariin isaa duubni isaa odaa qaba. Odaa guddaa jiidha ammoo. Ka biyya wajjin akkasuma hidda keessaa ol baqqa'ee namba pileetii helikooppitarii kanaati. Kan dhufe bildingii guddaa gubbaarra. Amma na dubbiste ati yeroo ati na dubbistu hin dubbattu ammoo afaaniin. Uffattee akkuma nama noormaala uffattee warra sikuriitii jira warra gurguddaa adii namni tokko hin dubbatu. Helikooppitariin kun bildingii guddaa dhaabbatee jira. Ani amma niin dhufe si dubbisuuf yeroo nan dhufu nama uffata aadaa uffate dubra xixiqqoo qarree malee namni tokko simachuu hin danda'u jedhan. Niin seenee yeroo laalu an uffatuma noormaalaan uffadhe saalfadheetiin deebi'eetiin uffata jijjiirradhe jee mana deebi'e. Yeroo nan mana deebi'uun hirriiba keessaa ka'e. Helikooppitariin kun biyyeen buqqaasee deema odaa kan duubarraa jambal dambal giriinii baala giriinii Oromoo baay'eettiin himee beekadhu har'aa miti. Tokko lammada ergaati lagannaa sanirraa baatee galte booddee mana wahii mana guddaa keessa teenye nyaata nyaanna. Nyaata kana aananii nyaanna atiitu nutti naqa. Amma Jawaar kottu nyaadhu kottu nyaadhu jedhan. Lakki lakki hin nyaadhu mana tokko kan odoon jaaru jiru hidhamee jira. Mana kanaan fixaa jettee madooshaa mismaara xawlaa waa sadeen kana fudhattee lafaa kaatee jechuudha. Kanaaf abjuu kiyya kana nama hedduutti himee Oromoo, Ameerikaa, Awustiraaliyaa biyyallee bilbileetiin himee kanaaf abjuun dream come true jetti faranjiilleen abjuun kiyya abjuu dhugaatii naa qabadhaa. Rabbi si wajjin haa ta'u karaan duudaan daqqoo siif haa ta'u qajeelii siin ganna karaa nuuf ta'utti galatoom. Injifannoon uummata Oromoo. Karraa nu hordofaa jirtan sagalee uummataa. Sagalee uummata Oromoo.